Waaqayyoo keessaa Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7. Jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee immoo baay'ee guddaa hin ta'a. Irra deebi'een dubbisa. Jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee immoo baay'ee guddaa hin ta'a. Ameen. In fakkaate malee isa miti jedheen dubbadha. Maalin jedhe? In fakkaate malee isa miti. Elaa kutaa kananitti deebi'ee dubbisa. Jalqabni kee maal yoo fakkaate iyyuu maal fakkaate? Maal jettan? Amma namni tokko yeroo bakkeetti nama fakkaatu tokko argu ati tola saadha moo sanatti fakkaattee jedhu. Namni namatti nama fakkaatu tokko namni nama tola saadha. Tola saa fakkaatee garuu baacaan tola saa maqaan isaa baacaa kan ta'e baay'eetu jira. Gaafan akkas jedhu funyaaniin ijaan gurra waan baay'ee fakkaachuu waan jedhu garuu isa miti. Hin fakkaachuu jechuun amma waan sana isiniif ibsuu barbaadeen. Fakkaachuu. Amma bira geenye al tokko nama nagaa gaafachuuf kaanii deebine irraa jennu qabnu nutti fakkaate. Hin jira. Wanti namatti fakkaatu waan baay'eetu jira. Fakkaachuu jechuun wanta kallattii sanatti geessu milikkita sanaa kan qabu garuu wantichi sana kan hin taane jechuudha. Kutaa kana keessatti Iyyoobitti dubbatama jechi kun jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu jedha. Garuu gaddeebi'aadha. Ilaa dhaggeeffadhaa xurutti waanan jechuu barbaade isinitti ibseetan isinii kadhadha. Gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu jechuun gaddeebi'aa jechuudha. Mee nama isin biraatiin hin fakkaata malee isa miti jedhaa. Jedhitti hin fakkaata malee isa miti jedhiiti. Amma gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu jechuun gaddeebi'aadha jechuu miti. Achi siqee dhumni kee immoo maaloo ta'a jedhe. Guddaa ta'a moo baay'ee guddaa ta'a. Amma namichi kuni ka'umsa irratti jalqabbii irratti haalli isaa gaddeebi'aa fakkaata. Haalli isaa kufaa fakkaata. Haalli isaa waan keessaa ol hin dhufamne fakkaata. Garuu yeroo achi siqnee ilaallu baay'ee waan guddaadha wantichi. Ilaa amma namoonni baay'een jireenya isaanitti fakkaate keessatti bifa badan. Namni tokko baay'ee waan dhukkubsataa jiru itti fakkaata. Baay'ee waan hiyyeessa ta'e itti fakkaata. Itti fakkaata. Ni jedhame ani jedhaa. Natti fakkaate malee nama sanaa miti jedhaa. Ilaa amma namoota tokko ani hiyyeessaa ofiin jedhu itti fakkaata. Amma sitti fakkaata. Maqaa hamtate ofitti laxxafteessa ta'u. Maqaa namni sitti kenneessa ta'u. Maqaa seexan isiin jetteessa ta'u. Maqaa biilafaa isiin jetteessa ta'u. Har'a waan sitti fakkaate harcaaseetu Waaqayyo isatti dhaxxee irratti xumurtu sitti kennee baasa. Jireenya namatti fakkaate keessa deddeebi'u dhaloonni baay'ee itti fakkaata. Jireenya hojii dhabaa itti fakkaata. Jireenya dhukkubsataa itti fakkaata. Jireenya hiyyeessa itti fakkaata. Jireenya nagaa hin qabne itti fakkaata. Fakkaachuu. Mee irra deebi'aati hin fakkaate malee sana miti jedhaa. Jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee baay'ee guddaa ta'a jedhanii. Iyyoobi. Malee jalqaba kana gaddeebite hin cabde hin miidhamte miti wanti kun. Hin fakkaate jedhanii. Jecha kana gaafa ilaala. Namoonni baay'een jireenya isaanitti fakkaate keessatti iskeelii deemsa isaanii egeree of jalaa luus godhan. Of jalaa hirrisan. Waan dorgommii al tokko dorgomanii dhabaniif boris hojii dhabaatti fakkaate. Waan gaa'ila yeroo takka mijachuu dideef boris sanumatti fakkaate. Waan daldalanii al takka birrii 20-30 nyaatamaniif boris sanumatti fakkaate. Waan irraa dhukkubsatanii jireenya isaanii keessatti waraansa tokko arganiif boris dhukkubsataamatti fakkaate. Waan isaanitti fakkaatuun taappeellaa dhaabbatan. Mee kottaa mee hin fakkaate malee sana miti jedhaa.
dabalaa jedhaa hin fakkaate malee sana miti jedhaa. Jireenya tarra keessa dhaabattee gaddeebi'aa saasoftu ija Waaqayyootiin gaafa si ilaalu achi siqaansaa waan guddaadha. Achi siqaansaa waan gaariidha. Achi siqaansaa jireenya gaariitu keessaa mul'ata. Mee natti fakkaate maleedha. Achi siqee waan gaariitu jiraedha. Jedhi achi siqee waan gaariitu jiraedhi. Namoonni baay'een ka'umsa isaanii irratti humni isaanii jalaati daameejii ta'a. Ka'umsa irratti yeroo ka'an wanti baay'een jireenya namaa haamilee buusu jiraachuu danda'a. Wanti baay'ee sammuu namaa rukutu jiraachuu danda'a. Wanti mogolee namaa xiqqeessu jiraachuu danda'a. Yeroo ka'an dubbiin guddaan garuu kaa'oo doon taane galmadha wanti ilaalamuu qabu. Lafatti xumuranidha inni guddaan. Lafa namni ga'ee jireenya isaa goolabu namni danda'e iddoo ga'u hin laallanne jalqabbii isaa irratti taappeellaa lafti kun itti laxxaftee baadhatee dhaabata. Waan itti fakkaate keessatti waan keessaa ba'u itti fakkaatee jireenya isaatiif iddoo hin kennu. Horii tokko gaafa ilaaltan gaafa hidhaa itti hiiktan horiin hidhaa keessa bulte gaafa hidhaa itti hiiktan achoo dhaabataa olti. Maalitti fakkaate? Hiikamtuudha garuu waan ammayyuu hidhaan itti jirutti fakkaate achoo dhaabataa olti horiin tokko. Waan lolliif rakkinni gatiitti nama quncaasu namatti marmaareef namni danda'ee geree isaatiif ija banatee waan gaariidhaan lafti naa bari'a qalbii jedhuu fi miira isaa hin ergisu qilleensa kanarraa. Irra guddeessa wantoota haamilee gadhaanan sanaaf owwaata malee. Waan sammuu isaa isa diiguuf owwaata malee. Guyyoonni hadhaan dhufanii dhalachuu keenya nu abaarsisan yoo baay'atan iyyuu nutti fakkaataniitu malee egereensaa barii qabu. Xuruutti na duugata. Hal tokko wantoonni garaa dhufanii haamilee nu diigan yommuu nutti baay'atan yeroodhaaf nutti fakkaateetu malee achi siqaansa egereensa waan gaariidhaan hin daaqonnu iyyiti ganama. Ni guddaan sana. Tolee bariisifama. Tolee bari'a. Mijatee bari'a. Jireenya namatti fakkaata. Hal nama tokko waanan nama ta'u miti jedhu. Waanan jiraadhee biyya kana keessatti lafa butadhootti fakkaatu jedhu. Waanan guddadhu miti jedhu. Waanan lafa dheeraa jiraadhu miti jedhu. Jireenya isaanii keessatti waan itti fakkaateen jiraachuu barbaadu malee isa ta'aniin hin jiraatan. Sabortaan sana danda'anii dubbisan. Maaliin sochoore? Isatti fakkaate. Isatti fakkaate. Waanuma isaanitti fakkaate ofitti lattafu. Yoo karaa garaagaraatiin jireenya haamilee hin qabne keessa dhaabatan waan itti fakkaate sanaan jireenya isaanii dubbisu malee danda'anii waan bor jiraatan sanaanii arrabi isaanii hiriyaatti gadi hin ba'u. Jira namii yeroo hundumaa ayillee dhuguman nama ta'a, dhuguman jiraadha, dhuguman ol ka'a, dhuguman fayyaa kootti deebi'a, dhuguman hojii argadha, dhuguman gaa'ela dhaabbadha, dhuguman waan gaarii ijaan argaa warri jedhan jiru. Isaan kun maalitti fakkaate? Itti fakkaateeti malee waan bor ta'an arguu dhabuu isaaniiti. Dhaloonni waa isaanitti fakkaate danda'anii taatee qabatama isaanii boriin argan. Galgala kana gaa gooftaan isa sitti fakkaate sana. Isa dhukkubsataa sitti fakkaate. Isa hiyyeessa sitti fakkaate. Isa nama fira hin qabne sitti fakkaate. Isa nama lafa lixaa hin qabne sitti fakkaate. Si biraa harcaaseetu hamma borgeessuun si fuudhee deema. Fakaasaa marga keessa. Mee bor waan ta'u tokko nan gabbaa mana kana warri warri sanatti fakkaate harcaafadheen baa warri harka keessa ol kaasa. Harka keessa ol kaasa. Tamantaniittu warri wanti garaa dhufee namantaatuun hin jiraattuun hin guddattuun hin adeemtuun karaan qabattu gaa'ela qabattu jireenya qabattu wanti dhufee gurrarraa si wacaa jiru sun sitti fakkaatee dee Waaqayyo. Bayyesuus mee natti fakkaateedha. Kana booda garuu ani sana mitiidha. Sakam
isa haalli siin jette sana miti yaa waa'een xinnaachuu sitti fakkaate waa'een dhukkubaa sitti fakkaate waa'een gaddeemuu sitti fakkaate waa'een dhukkubsachuu sitti fakkaate waa'een hiyyoomuu sitti fakkaate waa'een xinneenyaa sitti fakkaate kanan argaa jiru waa'ee kee dhuma guddaan argaa jira mee dhumni koo guddaadha yaad waan xinneenya kee sirraa raggafeera jireenya kee biraa gaddeebiseera sammuu kee biraa gaddeebiseera natti fakkaate malee ansana miti jedha iyyaati xinnummaan kee moo hiyyumi kee moo dhukkubi kee moo namantaatuun kee moo natti fakkaate malee ansana miti jedha jedhi natti fakkaate malee ansana miti jedhi harka kee raasi namatti fakkaate malee ansana miti jedhi hiriyaa kootti fakkaate malee ansana miti jedhi eenyu namni iddoo sana hin jirre iddoo waa itti fakkaachuu namni jirame ela xinneenya sitti fakkaate malee waan guddaa si eegaa jira salphina sitti fakkaate malee ulfinatu si eegaa jira leeyyoo sitti fakkaate malee ulfina guddaatu si eegaa jira walu taaliyaanii sana jedhi ani sana Radanas amma waan guddaatu kufa gubaay kana gidduudha sagalee kana xumuree የሆነ ነገር እናያለን ዛሬ ድንቅ ነገር ይሆናል እግዚአብሔር መካከላችን ነው harka kee ol kaasi sitti fakkaate hiriyaa keetti fakkaate maatii keetti fakkaate waan ati naman taane waan ati miillan butanne waan ati hin guddanne itti fakkaate malee ati sana miti olu tali hin fakkaate malee ansana miti hin fakkaate eenyu namni amanaa jiru akka jedhe Waaqayyo waan guddaa irrattan si xumura jedhe olu tali guddatee naadhuma jedhe guddatee naadhuma tai nama waan guddaa irratti xumurutu jira waan guddaa irrattan si xumura jedhe Waaqayyo warri xinnoon gadi baa ol kaas harka kee ol kaas mee waan guddaa irrattan xumura jedha ayyaati maayete abee warri jalqabbii kee irratti waa meeqa odeessan afaana qabatan warri ka'umsa kee irratti waa meeqa lafan afaana qabatan guddiseensi xumura jedhe Waaqayyo eenyu namni amanaa olu taalii guddatee naa xumurama jedhi Rasampera dina jenasia hin fakkaate abbe diinota keetti hin fakkaate hadheessituu keetti hin fakkaate biyya lafaatti hin fakkaate sittiyyuu hin fakkaate malee ati sana miti ani sana miti jedha ayyaa isa biyyi lafaa jette miti jedha isa seexanni jette miti jedha isa haallinaan jette miti jedha isa aniyyuu ofiin jedhe miti jedha walu tali guddaa irrattan xumura jedhi guddaa irrattan xumura hoy akka namaa ta'ee siif jira naan jedhee akka namaa ta'ee Waaqayyotu xinnaa lafaa kaasa Waaqayyotu warra fira hin qabne iddoo kennaafi warra yeroo yersiteef Waaqayyotu barcuma dhaaba nama tokkitti yoon argadde olu taalee ameena jedhu ameen isa jalqabni kee siin jette sun sana miti ati isa yeroon siin jette ati sana miti hin jedhe isa namni siin jette ati sana miti isa ollaan siin jette ati sana miti hin fakkaate malee an sana miti jedha dijem paradina mansia randa gita bijabonke rabagadi rabadina mansia warri diinqa sodaa keetti arganii gadi sidhaanan warri diinqa qofaa ta'uu keetti arganii mataa situman warri diinqa yaaddoo keetti arganii jireenya keetti deddeebi'an sun barana lafatti geessu dhaabatanii ilaalu Waaqayyo nama sadii as keessa carraadhumaatti nama jedhee taa'u ani firaan qabu nama jedhe ani riyaan qabu nama jedhe nama sadii fan ulaasaa qaide Waaqayyo if you believe it now it is your time yoo amante galgalli kun kan keeti
barana dhufanii lafa keetii si dhabu. Jijjiiramtee sokkitan jedhan. Bifa keetu jijjiirama. Hojii keetu jijjiirama. Karoora keetu jijjiirama. Walu taaliyaan jijjiirameera jedhi. Barana balbala siin oodame sanatti kolfita. Enda jina murra bagaatirraa diya. Arga kee ol kaas barana ragaa warra si jajanii yoo dhabde, ragaa warra si eebbisanii yoo dhabde, ragaa warra balbala si bananii yoo dhabde, garuu ragaa warra galata kee dhufanii hin dhabdu. Faa boosseetu gaafa kolfaa daboon diina keeti. Nambadi. Ol kaas. Gaafa kophaa kee boosseetu isa gaafa kophaa boosse sanaayi gaafa galataa kee daboon diina keeti jedhe. Warri jalqaba argaman warra naman taatu siin jedhanidha. Ol kaasat arga kee ani ergaa baadheen dhufeen biyya kana akkasumatti mana hin baane ijoollee koo gurradhee gaafan dhufe hojii hojjettanaan jedhe Waaqayyo. Ol kaasi arga kee siifan dhufeen biyya kana. Ol kaasi baranamee karaa mootota dideetu sii jedha. Balbala namoota dideetu sii banama. Olu taalii waan kun naa ta'eera jedhi waan kun naa. Kan akka Waaqayyo.